eenyu. Maaftii kenna. Meeshaa yoo rabbi. Inni rabbi maasii kennuun jiru gaamaatti. Yoo obboleessuma keetii illee bicuudha ta'e na bita. Yoo obboleessuma keetii na bitachuu ta'e malee inni jechuun waan rabbisti kallaqu hin jiru. Maatu ka'ee gana mannan ka'oo inni ambassaan isaanatti laate yoo. Bareeddi Oh joo my God. Karaarra deema. Karaarra deema roggaleen kaadha. Jamu kotta dira. Funyatee addatti ol biqilee sitti mijatti. Funyateen immi oofti ijoo qalliin qalladina. Qoona karaarraa deema. Inumaan jirtu. Karaarraan ol kaa'e. Wallaahi qodaansi qodaa. Wallaahi funyaan addatti ol biqileetti gurbaa koyeetu. Funyaan addatti ol biqileetti. Yaa'ii gassaalaa isaa diraa joonan bu'aa. Abdaatu dhan jennee hojaa wayii. Viidiyoo kottaa gaa'ame. Arrafeeraan. Awno dhiisin boo yallaan. Yallaa biibti. Ilaan akkuma ta'etti ba'a malee hidhiitti waa dibachuu jinni. Arginaa waan beektu mormitaa kuulamaa jedhe galaanaa gaaromsaa. Wallaahi sii gassaalaa na jala uffata na jalaa balleessi amiikoo. Ilaa rabbii jedhi ilaa. Siyaan ganaman kaa nagaan bulaasin. Baawun albayni bay viidiyoo. Sayeen qoccoo wayii qixxaa wayii nyaadhee. Viidiyoo bayi. Wallaahi rafuufanii. Bicuusii qofa bicuruusii. Ijji koo silaan jirtu jechuudha. Bicuruusii. Isiinuun jirtu isiinuun jirtu. Maa bareeddu isheesii jirta hoo. Wallaahi ati immoo rakkaatiin mogoota yeroo namni si jaallatee hin bareedaa arta siin jee. Wallaahi laazim. Si mucattiin akka bareeddu. Aatii kana. Hin bareeddi wallaahi. Ijoo shabaqaa koo sagalee keessan affanee. Filterii maree baneedhaa ruuyiku akkanaa. Utuun ka'ee funyaanittii kana xiqqaadheen baree mul'atu. Filterii madeedha isaa akka kanaatti. Kolfuudhaan kolfitisii. Yaadadde. Akkanaan jettee gurbaa wayi. Ittiin hin jirtu siyyoo urtee mee maaltu sitti hafti naan jettu. Ka'ee funyaan kana Siyyoo hin jirtu siyyoo urtee mee maaltu sitti hafti. Anna dura dhaafanii ame dulluma keessa. Utuun ka'ee mul'atuure amma ta'e. Hin mul'ata. Wallaahi uradhaa jaban bareeda. Wallaahi ani iyyuu nan uradhaa. Maadaamii qonnaa horsiifte birii lamaa shilin. Birii lamaa shilinkii. Birii lamaa shilinkii dhannaa horsiifte maadaamiin koo. Wallaahi nuranna joo nuranna nan uradhaan. Kanallee nyaattanuu. Nyaadhu ruuyiku nyaadhu siifa sifaawu. Atuu karameellaa wayitii waadha koo. Hin bareeddi wallaahi laazim. Bareeddee dhugaadhu. Qoonjoo naatti baxaam. Oh my God. Mutiin nangalingaa. Wallaahi maa wallaahi hin jedhu yoo bareeddi. Bareechaan kun hin dubbattu isaa. Isa waa dibatee harmatti dabalatee udduutti dabalatee dhufu wayyu wallaahi namni akkuma dhalatetti bareeda kalaas. Kadii baafat jala teessee kolfiti gadijjaan. Kaddi naasoftu erbii. Mucattiirree bilchaataatti si. Sabiyyii wayiti dhimuu wayiti. Kuutaa fi kanaan gaafii na kanaan nuti. Tuutaa si kanaan gaafii. Maadaamiin koo takka wayii. Eeguu taatti mucattiin. To waraananii. Nama duukaan dhufe malee paaspoortii hin dhufne. Paaspoortii hin dhufne nama duukaan. Sin argine. Durbummaa qabdi intalatti yoon. Cuppeen sin argine. Cuppeen. Durbummaa qabdi wata yoo durbummaa dhabdee si meeshaan si qottaan jiru. Kana cuppeen arginaan itti bu'a. Bu'aa cumaan labbi gootee tumma fudhattee waa keessa fedha. Garee gubbaatti biyya durbummaa qabu daa'annaa maatii ishee tana maqaneen seettee hojaa wayii. Wallaahi qabdi intalatti yoon hin beekamti kan isa kaan rabbitu beekama. Biraadariin naa dawwalaa rajaa. Haati kana jeekan maan naa dawwalaa isaa. Kaasin jala. Nama tokko jala kaasin ishee lubbuu koo waliin haasofna. Shiuddee. Allah du'e kaa yaa rabbi. Maa. Daa. Kaa jedhe garaan ishee haa kaasu. Fatiha. Naam ru'e.
Beendee biashit nagalchi anaan si anyu si ergu. Maash. Amma kana hunda si waamaa roessa jirtaa. Mucho brother in nada wale malee siin dawwalle. Naam. Nan deema bakkaan rafe. Dhaqeen qixxaa nyaadhee rafaa. Kutoo asii koo jala rafi kutoo jala galii. Abee tabee xilaa siin gabaabduun kun silaa jechuudha. Adurreedhuma kalammata. Echi jalaan baatu. Wallaahi asirra si kaadhee jechuudha akkasitti rafiitii calaa. Morma koo kana jala dhungataa. Adurreen Maraattuu Maammadoon ajjilaa. lammataa adurreen kun achi gallaan haala fikra gaggabaabduun immoo baay'ee hammatamuudhaaf jechuudha. Hoo inta machaati namni dheeraan akka garuu dheerinni dhiyoo